Maqaa kan ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokkoon ameen. Kabajamtootaaf jaalatamtoota maatii Waaqayyoo ijoolleen haala keenya qulqulleetti dubroo Maariyaam hundumti keessan kiristaanonni lafaaf bakka jirtan maratti nageenya Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Akkam nagaa jirtu ani nagaa kootii Waaqayyoo guddaadhaaf haa galatu. Egaan maatii Waaqayyoo hundumti keessan iyyuu akkuma yeroo hundaa jennu arjummaaf dhiifamni Waaqayyoo araarsummaan dubroo Maariyaam gargaarsi ergamootaa kadhannaan qulqulloota jaalalli duuka buutotaa hunda kan caalu sadhatii Waaqayyo hunduma keenyaaf haa kennu. Akkam nagaa jirtu torban kun maal fakkaata hundumti keessan nagaadha. Bakki isin jirtan hunduu nageenya Waaqayyoo kan itti guute eebbii fi araarri dubroo Maariyaam gaaddisni ishee kan jiru isiniif haa ta'u. Egaan maatii Waaqayyoo egaa yeroo darbee Sanbeen TV'n bara kana keessa haala addaatiin gara keessanii dhufa jennee ergaa dabarsineerrannis torban hanga torbaniitti sagantaa gaggaarii isiniif qopheessa jennee dubbannee turre. Egaa guyyaa har'aa immoo guyyaa faarfannaati waan ta'eef egaa faarfannaa wajjin faarfanna jechaadha. Anis nan faarfadhaa kana malee immoo faarfannaas sinan affeera jechaadha. Faarfannaa sinan affeera. Kanaafiyyuu faarfannaa anis isiniif faarfadha jechaadha. Guyyaa boruu immoo koorsiidha jechaadha. Guyyaa boruu koorsii waan qabnuuf hundumti keessan egaa adaraan sin jedha seenaan qophaa'aatii na eegaa sa'aatii tokko akka Itoophiyaatti jechaadha. Roobii immoo barnoota wangeelaati. Wangeela kan barannudha. Kamisa immoo deebi'eetuma koorsiitti fufisaatu jira. Dubbii amantaarraa kana sa'aatii tokkotti yeroo hunda seenaa qulqullootaa deebii shakkitootaaf deebii kan deebisnu immoo gaafa guyyaa jimaataati jechaadha. Gaafa qidaamee immoo yookaan sanbata xiqqaa waan baay'eetti baranna koorsii yeroo irratti hundaa'an fakkeenyaaf waa'ee 666 maabara seeranaa ta'uu danda'a. Amma wantoota garaagaraa amantaa keenya irratti ka'an kana malee gorsa garaagaraa waan garaagaraatu jira jechaadha. Akkuma kanaan dura gorsa garaagaraa isinii kennaa turre jechaadha. Gaafa sanbata guddaa immoo keessummaa Abrahaam silkiidhaanis keessummoota affeeruu dandeenya akkasuma qaamaanis affeeruu dandeenya waan ta'eef kanaafiyyuu haala kana wajjin deemna. Hundumti keessan subscribe like akka gootan maqaa Waaqayyootiin isiniin gaafadha jechaadha. Egaan kana malee YouTube'n haaraan banameera. Sanbee Tube faarfannaa Sanbee Tube official jedha. Faarfannaan qofaan kan itti gadhiifamudha. Faarfannaa haarawaa kan dur bahanii faarfannaa afaan Oromoo yeroo jalqabaaf ba'an faarratti isin gadhiisna. Kanaafiyyuu isa subscribe akka gootan maqaa Waaqayyootiin isin gaafadha. YouTube'ichi linkii isaa description boxii keessa isin kaaha. Faarfannaa Sanbee Tube official jedhama. Faarfannaan kan kuus haarawaa faarfannaa bareedaa kan dubroo Maariyaam gadhiiseera. Hundumti keessanis isa seentanichi keessatti akka dhaggeeffattan gadhiifameera. Viidiyoo tokko gadhiifame jechaadha. Egaa faarfannaa isaa achitti gadhiifame kan kuhaaraa jalqaba isaa isiniif hin jedha. Hunda isaa immoo achi keessa seentanii dhaggeeffattu jechaadha. Egaa faarfannichi koottuu haadha koo Maariyaamii jedha. Jalqaba isaa isiniif faarfadha jechaadha. Koottuu haadha koo Maariyaamii, koottuu haadha koo Maariyaamii, Amaanu'eel gooftaa ilma kee wajjinii, koottuu haadha koo Maariyaamii, koottuu haadha koo Maariyaamii, saanyiin hafaftee akkan bannee mucaa dabiloos akkan taane sifiile gooftaan hunda keessaa kanaaf yaa dubroo ansin faarsa. Kanaaf yaa Maariyaam ansin faarsa. Koottuu haadha koo Maariyaamii, koottuu haadha koo Maariyaamii, Kiristoos fayyisaa Elshaadaay wajjinii, koottuu haadha koo Maariyaamii, koottuu haadha koo Maariyaamii, si faarseen kufuu arrabni koo garaa lafeetti yaa haadha koo, dhiigaa koo wajjin wal makteetta. Keessi koo hedduu si jaalata. Maariyaam Maariyaam jedhee si faarfata. Egaan faarfannaa kana faarfannaa baay'ee bareedaadha. Waaqayyoo galanne haa ta'u. Faarfannaan kun gadhiifameera. Seentanii akka dhaggeeffattan description keessa isiniif kaaheera. Hundumti keessan share like akka gootan maqaa Waaqayyootiin isin gaafadha jechaadha. Egaa amma faarfannaa wajjin faarfanneeti jechaadha. Sanbooda immoo faarfannaa faarfattoonni keenya hojjetan keessa isin affeera jechaadha. Egaan
faarfannaa afaan Oromootiin kan isin affeeru har'a. Guyyaa faarfannaati waan ta'eef har'a faarfannichis egaan maatii Waaqayyoo faarfannaa irra wajjin faarfannu isheedha haati Waaqayyoo isheedha nu faraarsituun kan jedhudha. Hundumti keenya wajjin faarfanna jechaadha. Guyyaa faarfannaati hojja dureen jechaadha. Wiixata guyyaa faarfannaati ani isiniif hin faarfadhaa. Nama isin affeerra jechaadha. Sagantaan keenya irraa jalqabee galee akka fedhaa fi eeyyama Waaqayyootti egaa isa wajjin faarfanna. Faarfachuudhaaf maqaa Abbaa Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokkotti ni amanna. Hundi keenya wajjin haa faarfannu. Isheedha haati Waaqayyoo isheedha nu faraarsitu Waaqni dhiifama isaa karaa ishee nuuf dhufe. Maariyaam jennee beela'uun keenya fi isheedha haati Waaqayyoo isheedha nu faraarsitu Waaqni dhiifama isaa karaa ishee nuuf dhufe. Maariyaam jennee beela'uun keenya fi abbaan samiirraati ishee filaateera. Ilmi isaa ayyaananii isheerra buuleera. Hafuurri qulqulluu ishee golboobira. Waaqaan waan filamteef addaa isheen hundarraa maqaa kiyyoon kaasu daammaan guuta afaan koo. Kanaaf daddabalee si faarsa haadha koo si faarsa giifti koo isheedha haati Waaqayyoo isheedha nu faraarsitu Waaqni dhiifama isaa karaa ishee nuuf dhufe. Maariyaam jennee beela'uun keenya fi misiraachoo guddaa Gabreeliin ergame. Hawwii baraadheeraa dhufee sitti himi Addaamiin fayyisuuf guyyaan isaa gaheera. Waaqayyoon ni dhiisaa fedha isaa ta'eera. Maqaa ishee yoon kaasu daammaan guuta afaan koo. Kanaaf daddabaleen si waama giifti koo si waame harmee koo isheedha haati Waaqayyoo isheedha. Nu faraarsituun Waaqni dhiifama isaa karaa ishee nuuf dhufe. Maariyaam jennee beela'uun keenya fi qulqulloon Daawitii ishee argu hawwiira. Maqaa ishee ol kaasee bagaanaan faarseera. Abbaa Yaaqoobsii hin baay'ee si jaallate. Waa'ee ishee laapheessaa gammachuun dubbate. Maqaa kiyyoon waamu daammaan guuta afaan koo. Kanaaf daddabalee si waama haadha koo si faarsa giifti koo isheedha haati Waaqayyoo isheedha nu faraarsituun Waaqni dhiifama isaa karaa ishee nuuf dhufe. Maariyaam jennee beela'uun keenya fi dhigaasaa lolasaa dhibbuu keenya baati. Gaafa fannoo sanii waan gooftaan dubbate harmee koodha ishee kunoo siif laadheera. Wadaan guyyaa sanaa laaphee koorra jira. Maqaa kiyyoon faarsu daammaan guuta afaan koo. Kanaaf daddabalee si faarsa giifti koo si waama harmee koo isheedha haati Waaqayyoo isheedha nu faraarsitu Waaqni dhiifama isaa karaa ishee nuuf dhufe. Maariyaam jennee beela'uun keenya fi isheedha haati Waaqayyoo isheedha nu faraarsituun Waaqni dhiifama isaa karaa ishee nuuf dhufe. Maariyaam jennee beela'uun keenya fi egaa jaafarsa isaatiif abbaa faarsichaa Waaqni keenya maqaa isaa kan kabajameef kan ulfaate nuuf haa ta'u. Araarsummaan dubroo Maariyaam hunda keenya faana haa ta'u. Egaa maatii Waaqayyoo guyyaa irraa sanbeetii biratti sagantaa faarfannaatii hojja dureedha. Kanaaf iyyuu guyyaa hojii jalqabaati sagalee Waaqayyoo immoo laphee keenya si dheebote ni qulleessa. Sagalee Waaqayyoo miira keenya deebisa. Sagalee Waaqayyoo humna nuuf ta'a. Sagalee Waaqayyoo yeroo hunda nuuf faana ta'a. Kanaaf sagalee Waaqayyoo dhaggeeffannu isiniin jedha. Egaa kanatti aansee immoo faarfannaa tokko sin affeeree asumaan nagaa godhaan madheen deema jechaadha.
faarfannaa obboleessa keenya barsiisaa Daaqoon Qixxeessaa yaadataa yididiyaatu biratti kan tajaajilu obboleessa keenya maqaan kee silayyuu kakuu dhiifamaatii maqaan kee silayyuu waadaa dhiifamaatii kan jedhu faarfannaa bareedaa kan Dubroo Maariyaam Sinaffeera jechaadha. Maqaan kee silayyuu kakuu dhiifamaatii maqaan kee silayyuu waadaa dhiifamaatii ilmi kees naan jedhee ilaala keeti. Faarfannaa kana Sinaffeera nageenya Waaqayyoo bakka jirtan isiniif haa ta'u. YouTube isin sinin jedhe seenaa subscribe like share godhaa. Faarfannaa Sanbee Tube official kan jedhu YouTube haaraa banamedha. Kanaaf iyyuu kanas immoo warroonni haaraa dhuftan subscribe like godhaa. Nageenya Waaqayyoo bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu. Sinirra haa dhangala'u. Waaqayyoo biyya keenya Itoophiyaa nuuf haa eegu. Amantaa keenya Tawaahidoo nuuf haa eegu. Ijoollee biyya garaagaraa artan biyya keessas biyya alaas jirtan hunduma keessan Waaqayyoo bakka jirtanitti isin haa eegu. Nagaataa galatooma. Maqaan kee silayyuu kakuu dhiifamaatii maqaan kee silayyuu waadaa dhiifamaatii ilmi kees naan jedhee ilaala keetii na biraan nabamee naannoo mucaa keetii. Maqaan kee silayyuu kakuu dhiifamaatii maqaan kee silayyuu waadaa dhiifamaatii ilmi kees naan jedhee ilaala keetii na biraan nabamee naannoo mucaa keetii. Abdii koon si godhaa deemsa karaa kooti na fuuldura bu'ee haadha uumaa kooti galma ga'umsa koo si sababni koo kanaafan si faarsaa ammuma humna koo. Aloo kanaafi kanan balalu haadha Waaqayyoo anoo sinaaloo. Maqaan kee silayyuu kakuu dhiifamaatii maqaan kee silayyuu waadaa dhiifamaatii ilmi kees naan jedhee ilaala keetii biraan nabamee naannoo mucaa keetii. Furmaata kallaatoo ilma keenaaf gadhu guyyaa dhufaatiisaa mirga akka naabboo onnee korraa burqaa ulfinnaan siif laadhu harmee Iyesuusii Maariyaam ulfaadhu. Anoo kanaafi kanan balalu haadha Waaqayyoo anoo sinaaloo. Maqaan kee silayyuu kakuu dhiifamaatii maqaan kee silayyuu waadaa dhiifamaatii ilmi kees naan jedhee ilaala keetii na biraan nabamee naannoo mucaa keetii. Imaanaatu jira maafasii dagadhaa addunyaa naanna'een gochaa kee dubbadha dugda keetti baattee gammoojjii Gibxiidha yaa durboo sin galuu kun anaaf waadaadha. Aloo kanaafi kanan balalu haadha Waaqayyoo anoo sinaaloo. Maqaan kee silayyuu kakuu dhiifamaatii maqaan kee silayyuu waadaa dhiifamaatii ilmi kees naan jedhee ilaala keetii na biraan nabamee naannoo mucaa keetii. Elsaabeet dubbattee sagalee ol kaastee haadha Waaqaa ta'uu kee addunyaaf raggaaste
situ anaaf laate lubbuu kootiif daawwa maqaan kee dammadha kanaafuu mi'aawwa anoo kanaafi kanaan malalu haadha Waaqayyoo anoo sinaalu maqaan kee silayyoo kakuu dhiifamaati maqaan kee silayyoo waadaa dhiifamaati ilmi kees naan jedhee ilaadha keeti nabiraan nabamee nanoo mucaa keeti maqaan kee silayyoo kakuu dhiifamaati maqaan kee silayyoo waadaa dhiifamaati ilmi kees naan jedhee ilaadha keeti nabiraan nabamee nanoo mucaa keeti.